Welcome to Grade 9 Biology, Unit 4, Part 8. Baga nagaan kara barnoota baayoloojii kutaa 9ffaa boqonnaa 4ffaa paartii 8ffaadhaan nagaan geessan. Nagaan dhuftan jechaa. Okay. Today we start from this question. Okay. What are the physiological and the social changes during puberty? How do they affect the life of the youth? Tayyattu jechuudha. Wantoonni gaa jijjiirama xiinsammuu fi social change yookaan jijjiirama hawaasaa keessatti yeroo dargaggummaadhaa mudattu yookaan immoo nama qunnamtu maal fa'aa akka ta'ee fi how do they affect the life of the youth? Akkamitti jiruu jireenya youth yookaan immoo nama konfoloomu deemu san sadarkaa sallammeessoo geessan irratti dhiibbaa akka qabaattu dhiibbaa akkamii akka qabaattu jechuudha. Jijjiiramoonni xiinsammuu fi jijjiiramoonni akka hawaasa keessatti argamu kun jechuudha. Nama pubertii kana jalqabe irratti jechuudha. Kana kan laallu mata dureen keenya kan ifa fakkaata. Okay. Before we proceed this lesson don't forget to subscribe, like, share this video in order to distribute it to all students. Okay, let us proceed our today's lesson. Okay, young people must adjust to remarkable physiological, anatomical, and psychological transformation during the process of puberty. Look, young people jechuun gaa dhiiras haa ta'u dubartoota sadarkaa pubertiidhaa kana seenan jechuudha. Sadarkaa pubertii kana seenanii jijjiiramoota physiological yeroo jennu gubbaa qaama isaanii jechuudha. Jijjiiramoota gubbaa qaama isaanii keessatti mul'atu akkasumas anatomical keessoo qaama isaanii keessatti jijjiiramoota yeroo pubertiidhaa yeroo dargaggummaadhaa yeroo sadarkaa sallammeessoo kana uumamutu jiraachuu qaama isaanii guutuutti jechuudha. Akkasumas psychological transformation ilaalcha xiinsammuu nama pubertii san keessa jiru jechuudha. Kana hunda keessatti adjust yoon ta'in sirriitti gorfamee waan silaa inni irraa qaanfatu akka inni hin qaanfanne yoo godhan malee rakkoo nama san irra fidde jechuudha. So their body change, look, their body change rapidly. Akkuma san gaa dubartistee dhiirri yeroo sadarkaa pubertiidhaa yookaan yeroo sadarkaa dargaggummaa tana seena jechuudha. Qaama isaanii irra jijjiiramoota garaa garaatu mul'ata. Qaamni isaanii baay'ee jijjiirama jechuudha. Saffisaan jijjiirama. Okay. Thus their body image also changes. Fakkaatiin boca qaama isaanii waliigalaa ni jijjiiramaa jechuudha. Maaliif qaamaan guddachuu qaama gubbatti waan adda addaa babaatee namni duraan qaama isaa qulqulluudha wantoonni garaa garaa itti bahu jechuudha. Sadarkaa dargaggummaa kanarratti. Kun their body image also changes kanaa jechuudha. Okay. Any deviations of their body, look, any deviations of their body from what they or their peers consider normal. Jijjiiramoonni qaama isaanii irra dhufu kun peers jechuun hiriyaan isaanii kan isaan wajjin jiraatan jechuudha. Normal waan fayyaa jedhanii kan isaan eegan irraa waan jijjiirameef rakkoon tun yoo hin gorfamin namni haala pubertii kana keessatti yeroo irra qabaatu jiru kun ni rakkataa jechuudha. Adeemsi ilaalcha hawaasa keessa jiruu fi ilaalcha piirsii yookaan immoo namni piirsi jechuun nama gartee hiriyaa halkanii guyyaa sooshaal laayifiitti hojii dabarsan jechuudha. Dhiiras haa ta'u dubartoonni jechuudha. Dubartoonni hiriyaa qaban piirsii akkasumas dhiironnis piirsii qaban nama akka maletti wajji halkanii guyyaa ta'e jiraatan jechuudha.
namoota jiru jireenya keessatti gaddaa gammachuu keessatti wal jiraatan jechuudha. Peers jechuun hiriyaa jechuudha. This can lead to low self esteem. Adeemsa kun jijjiiramni qaama isaa irratti mul'atu kun low self esteem yookaan immoo akka dandeettii ifitti amanummaa gadi aanaa qabu horatan taasisaa yoo sirriitti adjust hin ta'in yoo sirriitti hin eegamin yoo sirriitti hin kunuunfamin jechuudha. For example fakkeenyaaf female will worry about the size of the breast. Okay? Fakkeenyaaf gaa shamarran baay'ee cinqaman baay'ee rakkatan waa'ee maalii waa'ee guddina yookaan immoo itti bahiinsa harma isaanii yeroo akka malee itti guddatee itti ol guddatu silaa akka inni xiqqaatu fedhan jechuudha. Itti guddatee akkasitti namni arguusan hin jaalatan jechuudha. Namni daftee dura taatee jeet na lakkafatteet cinqamte jechuudha. Cinqamiisa kana jechuudha. And other aspects of their figure. Akkasumas harma qofa osoo hin taane guutuu jijjiiramoota qaama isaanii irratti argamu jechuudha. Their figure. Tokko jijjiiramoota qaama waliigala isaanii irratti argamu. Hundi isaatiif ni cinqamte jechuudha. Ni saalfatti. If dhoosuu yaadde jechuudha. And will not feel feminine. Look. And will not feel feminine if these are not in line with the norm of their peers. Not feel feminine. Kana jechuun maal seete? Dubartii ta'uu kana jibban jechuudha. Maalumaaf hin dubartii ta'e? Maaluma rabbii dhalaa na godhe teettee if jibbitu jechuudha. If jibbuu kana faatu dhufachi yoo sirriitti if these are not in line with the norm of their peers. Look. Jijjiiramni qaama sirriitti dhufu kun peersii yookaan immoo hiriyaan isii wajjin jiraattu sun yoo waan kana hin baasin fakkeenyaaf hiriyaa isii dura yoo daftee harma kun irra mul'ate yookaan immoo sadarkaa dargaggummaa kana akka dura seentu taate baay'ee cinqamti baay'ee hiriyaa san irraa adda bahuu yaadde jechuudha. Ni cinqamti na hima itti yookaan na himteetti wajjin deemu baqa yaati irra dullattiidha yookaan immoo irra isii sana kan jirtu naan jenne namni arrabsaa kana jechuudha ilaalcha kana jechuudha. Kana hunda waan hin taaneef kun sirriitti ajjeessi ta'uu qaba yookaan immoo gorfamuu qaba jechuudha. Nama sadarkaa saallammeessuudhaan waan puufartiidha jalqabaaf seena kana haala kanaaf akka inni hin saaxilamne rakkoo uummata akkanaa kanaaf haala hin saaxilamneef waan akka hin saaxilamneef eeguudha jechuudha. Okay, similarly akkuma haaluun fakkaatuun a male we may worry about the size of the penis. Look, kara garee dhiiraatti yoo deebine baay'ee cinqama kan baay'ee saalfata maal irratti about the size of his penis. Penis isaa yookaan immoo qunxurroo isaa guddaa yoo ta'e xiqqaa yoo ta'es saalfachuu dhoofachuu jechuudha. Hiriyaa isaa kan wajjin duraan olii gad taphatanii wajjiiwwan isaan kana irraa saalfachuu cinqamuu qunxurroo guddoo naan jedhan yookaan xiqqaa naan jedhan jee cinqamuu akkasumas qunxurroo qofa osoo hin taane his physique jijjiiramoota qaama isaa irratti mul'atu. Rifeensa areeda haa ta'u qabubaa jalatti argamu haa ta'u kan naannoo qaama saalaa irratti argamu haa ta'u akkasumas guddina qaama waliigalaa kana irratti ni cinqamaa jechuudha. Yeroo dura harkaa saallamessa yoo ga'e jechuudha. Hiriyaa isaa dura yoo ga'e jechuudha. Innis ni saalfatanii cinqamaa jechuudha hawaasa wajjin jiruu fi akkasumas piirsii yookaan immoo hiriyaa dhiyoodhaa jechuudha inni wajjin jireenya dabarsu kana biratti jechuudha. And if these are not within the norm adeemsi ilaalcha kun yoo karaa noormaalitiin yookaan immoo adeemsa waan akka namni hundi ni baasa namni hundi ni qaba namni hundi yeroo itti kennu waan kana ni qabaatiin tartiiba irra deeffame yookaan karaa deeffamee nama san gorfame malee hammaatadha jechuudha. So he will feel that something is wrong with him. Yoo adeemsa kun gorfamee nama isa dura jiruun ilaalcha kun keessaa haqame malee inni if jibba kophatti if baasaa jechuudha. Dhiiras haa ta'u shamarran haalli kun sadarkaa buufartii keessatti wanti kun jijjiiramoonni qaama isaanii kun irratti mul'atu kun bakka aniin kun waan hammaataan irratti ba'ee
waan namni hin qabneetu narra bu'ee jeeti akka malatti ni rifataa jechuudha. Ni rifata jechuudha. Something is wrong with him. Akka wanni namni agariin yookaan namarratti mudatiin isa mudattee jechuudha. Haala kanaan ifoonni ta'a jechuudha. Rakkoo kana hambisuudhaaf immoo adjust ta'uu qaba jechuudha yookaan bifa gorsaatiin. Okay, young people should realize that there is a considerable variation in the times of the stage of poverty. Tokko tokkoon young people yookaan immoo dargaggoota lafaa dhufan kan ammaan sadarkaa jalqabaaf sadarkaa poverty yookaan sadarkaa dargummaa kan seenaa kun waan isaan adda baachuu qaban jechuudha. Gorfama bifa gorsaas haa ta'u bifa gartee ilaalcha advaayisii yookaan immoo haala ittiin namoota isaan durarraa jiranirraa isaan biratu adda baasuu qabanii yeroo sadarkaa dargummaa poverty kana jijjiiramoota garaagaraatu qaama keenya irratti dhufa. Sadarkaa kanatti yookaan yeroo poverty kana keessatti jijjiiramoonni qaama keessatti haa ta'u qaama gubbaatti dhufuu akka danda'u beekuu yookaan hubatanii jiraatu jechuudha. So among different individuals tokko namoota sadarkaa poverty kana keessa kana keessatti jechuudha hubannoon akkana kennamuufi qaba beekuu qaban jechuudha. And that the most people develop into normal adults in the course of their sexual and physical maturation. Akkasumas namoonni baay'een develop into normal adults kara adultii yookaan immoo keessa jabaa yookaan fayyaalessatti kan guddatan maal keessatti in course of their sexual and physical maturity. Kara saalaatiin akkasumas kara physical maturation qaamaan guddachuu qaamaan bilchaachuu ejjennaan haa ta'u humna qabaachuudhaan haa ta'u dhaabbidhaan haa ta'u physical maturation jechuun kana jechuudha. Physical maturation. Sexual maturation jechuun immoo namni sun sexually mature jechuun sexually yeroo mature ta'utti qaamni hormaata isaa ilmoo dhaluu danda'udha jechuudha. Okay. An individual who reach poverty later or earlier than his or her peers can suffer psychological pain. Look, kana jechuun akka gammatti dubbataa jiru. Namni dhuunfaa tokko yoo dura sadarkaa saallameessa yookaan poverty yookaan dargaggummaa kana boodarra yookaan dura hiriyaa hojii jiranii dura yoo kabaasu taate hiriyaa hojii jiran booda kabaasoo taate rakkoo maaltu irra ga'a? Can suffer psychological pain. Rakkoo dhukkubbii xiinsammuu yaa sammuutiin maal ta'a? Maaliif hin dura baasa? Dura baasuun kun yookaan maali abaarsa maaltu na jira? Maaliif hiriyaa hojii deemu kana dura gartee sadarkaa poverty kana seeni? Akkamittiin hiriyaa hojii deemu dura areeda baase? Akkamittiin hiriyaa hojii deemu dura harma baase? Jee if dhiphachuu jechuudha. Psychological pain jechuun kana jechuudha. Qofatti if baasuu fedhaa jechuudha. Nama isin irraa adda bahee yookaan hawaasa irraa adda bahee jiraachuu fedhaa jechuudha. Haala sanitti jechuudha. Yoo gorfamuu baate yoo sirriitti hubannoo kan nuufi baate haala kana keessatti deemaa jechuudha. Adeemsi ilaalchi hammaatan akkanaa kun kan ijoollee teenya irra yookaan yaangii piipilii yookaan immoo dargaggoota teenya irra gahuu danda'u ta'uu isaati jechuudha. Okay. If not handled, look, if not handled in a constructive fashion, adeemsi kun adeemsi ilaalchi hawaasaa ilaalchi namni yeroo sadarkaa dargagummaa isin ifii qabuu fi ilaalcha hawaasa irraa kan dhiibbaa hawaasa irraa ka'e ilaalchi saayikoloojii hawaasni nama sadarkaa poverty kana seene qaburraa kan ka'e namni kun wanni kun yoo bifa sirriitti ajaa'iba bifa modernize ta'een handle yookaan immoo qabamuu baate yookaan gorsamee namni sun akka balaa garaagaraa ifirraan hin geenye yoo gorsamuu qabaatu taate early or late poverty can lead what? Poor self-esteem. Look, any problems in sexual and other areas of life. Look, kana jechuudha.
bifa sirrii ta'een yoo qabamuu baate yoo dargaggeessi sadarkaa sallameessuu jalqabaaf seene sun gorfamee yookaan immoo sirriitti karaa sirrii deemuu yoo qabaatu taate maaliif isaan saaxila? Kaalliittu poor self esteem. Dandeettii ifitti amananii waan takka hojjechuudha. Poor kan ta'e yookaan immoo ifitti amananii waan takka hojjechuun isaanii gadi bu'aa jechuudha. Akkasumas rakkoolee sekshuwaalii rakkoolee karaa walqunnamtii salaatiin dhuftu irratti sodaachuurraa kan ka'e. Kanaafi gartee other areas of life haala jiru jireenya damee jiru jireenya biraatii keessatti illee namni sun ilaalcha gaxaanaa ifii qabaata. Itti konfidensiidhaan waan onnee guutuudhaan waan raawwatu qabu raawwatu haala kana sodaa akkanaa kanaatu nama puufartii dura hiriyaa isaa dura dardare hiriyaa isaa boodarra kan dardare ammas ilaalchi isaan yoo namni tokko yoo nama dura hiriyaa wajji deemu dura yoo dafee harma baase yookaan immoo damee areeda baases ilaalcha kanaa isa mudate jechuudha. Yoo immoo boodarra turee hiriyaan isaa baaftee bira kutte booda yoo baases maaliif qophatti akka dila kana jalaa tura jee ilaalcha mataa kanaan kan if miidhuu isaati jechuudha. Fakkeenyaaf for example late developing male may suffer from poor self image. Look, late developing male namni karaa dhiiratiin jechuudha. Namni tokko turee yoo sadarkaa sallameessuudhaa kan seenu taate maalirraa suffer from poor self image. Ilaalchi inni ifii qabu baay'ee gadi aanaadhaa jechuudha. Ilaalchi inni ifii qabu baay'ee gadi aanaadha. Maaliif akka nama kana hunda duuba hiriyoota kiyyituu kana hunda duuba aanee inni ammaan tana natti ba'ee yookaan ammaan tana sadarkaa tana seene jee poor self image ifii qabaate yookaan immoo ilaalchi gadaantummaa ifii kannaa jechuudha. Nama hundaa akka ta'etti akka rabbiin kophatti isa kana filee miidhee isaa jara kaan irraa adda baasee isa kana miidhetti kan if ilaalu ta'uu isaati jechuudha. And also this can influence them in later life. Jiruu isaa boodaa keessatti wanni tun dhiibbaa hammaataa isarraan geessee jechuudha nama kana. Jireenya isaa keessatti rakkoon kanaa kun self image poor self image ilaalcha gaxaanaa aniin kun namaa gadi jee ifii yaamuun kun jechuudha. Jiruu isaa ka boodaa keessatti illee rakkoo hammaataa irra geessifte jechuudha. Okay? They tend to have a lower occupational attainment, get paid less. Look, namoonni ilaalcha kanaatiin miidhame maal godhanii? Low occupational attainment iddoo gaxaantuu yookaan immoo ilaalcha gaxaanaa keessa if jiraachisaniitti naannoo ilaalcha gaxaanaa sanii immoo get late paid less bakka sirritti kafaltii gaariin hin jirre kan if oolchan jechuudha. Meerii leetar luuk ammas akkasumas boodarra fuudhan hiriyoota isaati jalaa turee amata meeqa ture hiriyoon isaa qaata fuudhanii dhalanii ilmoo meeqa dhalan inni immoo fuudha sodaachuurraa kan ka'e akka maletti ni muddama jechuudha. Konfidensiin qabu jechuudha. Hiriyoon isaa qaata isa dura dardaranii ilmoo meeqa dhalan inni immoo turee waan sadarkaa dargummaa kana seeneef fuudhuun sodaata ni baqqaa ni baaragaa dhumarra turee waa argee fuudhaa jechuudha. Meerii leetar jechuun kana. And have fewer children. Akkasumas waan turee fuudhechaaf daa'imman xiqqishaa yookaan immoo daa'imman lakkoofsaan muraasaatti godhataa jechuudha. Yeroo jara kaan wajji jara isa dura fuudhee wajji wal dorgomsiifnu jechuudha. And other than men of the same adult height gartee hiriyoota gartee isaa wajji ejjennaa walqixa qaban yookaan hiriyoota isaan walqixanirraa kan inni daa'ima muraasa lakkoofsa muraasa ta'e kan godhatu ta'uu isaati jechuudha. And also early maturing male gareen dhiirotaa kan dafanii saffisaan sadarkaa dargummaadhaa kana seenan jechuun sadarkaa puuvartiidhaa kana seene on the other hand karaa biraatiin can have an easier time of it. They tend to have held in higher esteem.
namni tokko mucaan tokko yoo dafee sadarkaa saallammeessoo kana seene dandeettii ifitti amanuudhaa guddaa qabaataa jechuudha. By their peers. Peersiin yookaan immoo hiriyoonni isaa kan isa duraa isaa wajjin jiran isaatu dura dardaree jechuudha. Waan isa dura dardareef ilaalcha high self esteem qabachuudha. Baay'ee itti amanan isaatu waa hunda beeka jedhanii yaatanii ilaalcha maaliif peers because their broad shoulders fakkeenyaaf dura dardare waan ta'eef irree cimaa qabaata jechuudha mucaan kun. Akkasumas maskuliin fiizikii qaamni isaa guututti maasaa cimaadhaan waan jiruuf humnaanis ijoollee hiriyoota isaa kana ni miidha jechuudha. Lafa kuffisee akka fedhetti isaatirra aanaa jechuudha. Gabaabumatti isaan mo'ata. Waan sababa saniitiif inni high self esteem yookaan dandeettii ifitti amanummaa cimaa qabaata jechuudha. Hiriyoota isaatirraa jechuudha. Dura dardare waan ta'eef. Early maturing female akkasumas immoo early maturing female shamarran dafanii hiriyootan isaanii dura sadarkaa saallammeessoo kana seenan. So shamarran jalqabaaf sadarkaa saallammeessoo kana seenan jechuudha. Early maturing female suffer more than early maturing male. Asirra gaawonni itti baafannu shamarreen takka daddaftee sadarkaa saallammeessoo kana yeroo seentu hiriyoota isiidhaa dura jechuudha. Hiriyoota shamarran isiidhaa dura yeroo seentu akkasumas early maturing male dhiira takka tan daftee hiriyoota isaa dura sadarkaa saallammeessoo kana seentu caalaa tan miidhamtu tan immoo saffartaatu tan rakkoo garaagaraatiif ilaalcha hammaataa hawaasaatii fi ilaalcha hammaataa isinii fi qabduuf saaxilamtu yookaan miidhamtu tan saffartaatu fiimeeliidha jechuudha. More than early maturing male. Dhiirota daddafanii sadarkaa saallammeessoo seenan caalaa shamarran daddafanii sadarkaa saallammeessoo seenantu miidhamoodha jechuudha. Because of their what? Because of their mature body. Sababa qaama isaanii qaama mature body yookaan immoo large breast harma gurguddaa qabaachuu isaanirraa kan ka'e. Their peers make the assumption that harma gurguddaa waan qabaniif dafanii baasaniif peersiin isaanii yookaan immoo hiriyoonni isaanii maal jedhanii yaadan make the assumption that they are sexually experienced. Waan harmi isii guddateechaaf isiin sexual experienced yookaan immoo sexually easy karaa walqunnamtiitiif hin diddu jechuudha. Hin diddu salphumatti namaa kannitii yaada jiru jechuudha ilaalcha akkasiitti. Whereas in actuality early maturing female tend to be submissive, socially indifferent and low in popularity. Kanaa jechuudha. Ilaalcha kanaa jira jechuudha. Akkamitti tilmaaman jechuudha. Bakka shamarreen takka harmi isii guddatee daftee sadarkaa saallammeessoo kana yeroo seente sexual experienced walqunnamtii saalaa raawwachaa jirti. Wanni harmi isii akka guddateef waa walqunnamtii saalaa raawwachaa jirtuufi jedhanii akkasumas sexual easy jechuun namuu hundaatu isii wajji walqunnamtii saalaa raawwataadha. Whereas in actuality early maturing female akkam jedhanii submissive, socially indifferent ilaalcha kanaachu and low in popularity ilaalcha kanaachu hawaasa keessatti kan shamarran keessattuu early mature taate yookaan saffisaan sadarkaa saallammeessoo kana keessa seente kan mudatu jechuudha. Okay? Therefore such individual should get medical or psychological advice. Namoonni shamarranis ta'ee dhiironni ilaalcha kanaan miidhaman maal argachuu qaban? Get medical or psychological advice. Maal jechuu qaban? Argachuu qaban. Gorsa karaa medikaalitiin jiru akkasumas gorsa karaa xiinsammuutiin jiru argachuu qaban jechuudha. To cope up with problem related to early or late puberty. Ilaalcha rakkoowwan jalqabaan daa'imummaadhaan yookaan immoo saffisaan sadarkaa saallammeessoo seenuu akkasumas turanii sadarkaa saallammeessoo seenuu ilaalcha qaban pubertii kana jechuudha. Ilaalcha kana bira dabruuf yookaan immoo ilaalcha kana injifatanii bira dabranii jiru jireenya isaanii injifachuudhaaf maal argachuu qaban? Gorsa karaa medikaalitiin jiru yookaan immoo gorsa karaa
saayikoloojii yookaan karaa xiinsammuutiin jiru argachuun isaan barbaachisaa jechuudha. Piroobilamii yookaan rakkoo sana bira dabruudhaaf. Keessattuu gareen shamarranii yookaan dhiirotaa kan saffisaan irlii maachur ta'anii fi illeet maachur ta'an jechuudha. So okay. Look, adolescence is a period between puberty and adulthood. Adolescence jechuun yeroo pubertii fi adulthood gidduu jirtu jechuudha. Look, when a good deal of social learning takes place. Yeroo adolescence jennu tun kolkonfolummaa yookaan dargaggummaa jennu tun yeroo akkamii? Pubertii jechuun ati dardarummaan guunne jalqabaaf qaamni kan kee osuma ijoollummaa jirtu osuma biyyee daatee taphattu osuma deddeemtutu osuma fiigitee taphattuutu jalqabaaf jijjiiramuun qaama keessa irratti dhufaa jechuudha. Pubertiin sun sani osuma cimtaa cimaa hin baasin osumatti fiizikaalii maachur hin ta'in osooti qaama keetiin maachur hin ta'in osooti sammuu keetiin maachur hin ta'in yookaan immoo ilaalcha sammuun osoo hin bilchaatin qaamanis hin bilchaatin pubertiin si dhufte jechuudha. Pubertii fi adulthoodii yeroo jirtu immoo adolescensii jedhamti jechuudha. Adolescensii kana keessatti when a deal of social learning takes place. Social learning hedduutu gaggeeffamaa jechuudha. Kan jiru jireenya nama sanii murteessu jechuudha. The length of this period of years is socially determined. Baay'ee murteessaadha jechuudha. Dheerinni yeroo tanaa yazii takkaaf yookaan immoo dargaggeessi tokkoof baay'ee murteessaa ta'uu isaati. Socially determined. Hawaasaan murtaawaa jechuudha. Sosochii hawaasaa keessatti inni qabuun murtaawaa jechuudha. Its length could be influenced by nature. Dheerinni yeroo tanaa uumamaan dhiibbaa dargaggeeffamu qabdi uumamaan daangeffamu yookaan immoo control ta'uu influence ta'uu ni danda'a. Akkasumas culture hawaasa aadaa hawaasichaa naannoo san keessa jiruutiin akkasumas civilization qarooma hawaasa san keessa jiruutiin kan influence ta'u yookaan immoo kan dhiibbaa irra gaggeeffamtu jechuudha. Yookaan gabaabachuu yookaan xiqqaachuu isaati jechuudha. Akkasumas biologically teenagers are adult after they have reached puberty. Karaa biologicaliitiin immoo karaa biologiitiin teenagers yeroo jennu dardaroota maal godhan pubertii karaa pubertii yookaan immoo isteejii jalqabaatan kelleef isparmiin tokko qophaatan tan isaan karaa biologicaliitiin maal jennaan teenagers kana are adult after they are reached puberty. Puberty gan booda adultiidha jennaan jechuudha teenagers kana. When they are capable of having children. Dhiiras haa ta'u shamarran sadarkaa sana geenyaan dhaluu danda'anii jechuudha. Dhaluu dandeenyaan karaa bioloojiitiin teenagersoonni kun adaltii jennaan jechuudha. Okay. Okay. Economically, they are adult when they can support themselves and possibility of the family. Karaa economicaliitiin teenagersoonni kun adaltii jennaan. When they are what? They can support themselves. Yeroo if fayyadanii, if gargaaranii, maatii isaanii gargaaruu danda'anitti yoo namni tokko if gargaaree if jiraachisee maatii ifii gargaaruu danda'e. Teenagersoo sanii maal jennaan karaa ekonomikaalitiin adalti jennaan jechuudha. Moraalii karaa moraalitiin yoo they are adult when they are responsible for their action. Gochi isaaniitiif itti gaafatamummaa yoo qabaatan yoo fudhatan and can express love in a manner, a mature manner. Look, jaalala ifii qaban, jaalala nama tokko qaban, nama tokko jaalachuu isaanii in mature manner, bifa bilchina qabuun yoo ibsatan. Maal jennaan moraalii they are adult. Namni tokko ga'eessa yookaan dargaggeessa kan jennuun ilaalcha moraalitiin jechuudha. Gochi isaa yookaan immoo waan murteessu tokko itti gaafatama fudhatu jechuudha. Maal fakkeenyaaf shamarreen takka moraalii
adalti kan jennuun nama tokko nama jaalatu tokko ifaa ifatti osoo hin dhoosinetti osoo nam tokko sodaannetti ana abaluun jaaladhette yoo himte she is moraalii adalti jennaan. Dhiirri tokko karaa moraalitiin shamarrii jaalate akka nama jaalate tokko yookaan immoo waan balleessaa wayii tokko yookaan immoo waan silaa gocha ifii itti amanee kan murteessan responsibilitii fudhachuu abbaa fedhe sodaadhaaf irraa dhaabbachuu dhabu konfireensii qabaachuu kanarratti akkasumas jaalala shamarree takkaa qabu in expressed in laaf in maashur maannar bifa bilchina qabuun gaafataa jechuudha. Sodaa takka malee takka dhiibbaa wayii takka malee jechuudha. Soo kana jechuudha moraaliin karaa moraalitiin adaltiin teenagersiin adalti kan nuuf bifa kanaan jechuudha. And can have productive look and meaningful relationship. Jarri kun karaa moraalitiin yoo productive ta'an yoo garee oomishaa yookaan oomishtoota yoo ta'an akkasumas meaningful relationship walitti dhufeenya ifa ta'e ifatti iftoominaan namni wal jaalate tokko wal jaalachuu isaanii ibsatan jechuudha. Sodaa takka malee yoo ibsatan moraalii they are adult jennaan. During adolescence, teenagers must be achieve economic and moral adulthood. Deal with the separation from family. Yeroo sadarkaa adolescence yookaan dargaggummaa keessatti teenagersoonni kun must achieve economic and moral adulthood. Economic armoolii dubbantanaa fi moral adulthood kana guutuu qaba jechuudha. Kana guunnaan immoo deal with separation from family. Maatirraa adda ba'ee jiraachuudhaaf yeroo yaatu yeroo maatirraa konfireensii qabatee jechuudha. Maatirratti sororraanee maatirraa achi buqqeetiin jiraachuu qabaa jee murteessu jechuudha. Dhiiris haa ta'u shamarran heerumee jiraachuun qabu yookaan immoo dhiirri takka if dandeessee mooraa karaa ikoonomikiitiin haa ta'u karaa moraalitiin yeroo cimtutti fuudheetiin maatirraa achi ba'ee jiraadhaa jee haala yaadu san keessatti yeroo ga'u mooraalii and ikoonomikaalii adaltihuu jennaan jechuudha. Nama ga'eessa if dandee hawaa hundaan guutame yookaan maachurtee hawaa hundaan bilchaatennee dubbachuu dandeenya jechuudha. Soo har'aaf nuuf gaa yeroo itti aanu sagantaa biraatiin akka walitti deemnutti nagaatti.